Akkam jirtan kabajamtoota daawwattoota keenyaa kun dirreetii biraa akka isinii dabru sagantaa keenya qophii addaa haala yerootii hojii wal qabatee isiniif tamsa'udha. Guyyaa irraan tanaatis gaa keessummaa haariyaa tokko qabannee dhiyaannee kan jiru jechuudha gaa kabajamtoota daawwattoota keenyaa dhimma diinagdee haala jiruu fi jireenya qaala'insa jireenyaatii fi akkasuma gaa mindaa dabalamee hojii wal qabatee gaa waliin dubbii kan taasifnu ta'a jechuudha gaa hayyuu dhimma diinagdee tokko gaa isiniif afeerree kan jiru jechuudha gaa turtii keenya guyyaa irraan tanaatii wajjin turtii gaarii isin jenna. Kallattumaan karaa isinitti dabarsina mee daawwattoota keenya wal barre. Maqaan kiyya Dr. Zarihuun Tamsaasnaa jedhani. Barsiisaa Dirreedawaa Yuunivarsiitii damee Ikoonomiksii irratti barsiisaa fi riisarchariidha. Meegaa akka biyya teenyaatti kanaan duraas asitti waliin dubbii taasifneeti kan turre fooyyeensi diinagdee gooroodhaa taasifameeti kan jiru. Fooyyeensi diinagdee gooroo akka sadarkaa biyyaatti taasifamu kun Sandura maaltu ture achi boodoo bu'aan argamsiisee maal fakkaata? Sirriidha akka biyyaatti riiformiin diinagdee irratti poolisiin garaagaraa hojjetamaa ture jira. Waggaa harfan darban irratti immoo on grow economic policy akka biyyaatti kan biyya irratti kan ilaallate jechuudha. Akka biyyaatti kan biyyaaf ta'uu danda'u irratti riiformiin godhamee jira. Macroeconomic policy irratti jechuudha. Sun akka biyyaatti maal fidee jira jechuudhaaf wantoota garaagaraa fooyya'insa uumee jira. Fakkeenyaaf qaala'insi gatii guddaa irra gahee ture. Parsantii 34, 35 waan akkasirra gahee ture. Amma garuu qaala'insi gatii kun guutummaan guutuutti dhaabbachuu dhiisus kan inni ittiin guddachaa jiru garuu parsantiin isaa parsantii 20 gad ta'uu danda'ee jira. Kun kan riiformii sana bu'aa riiformii sanaati jechuudha. Yeroo akkas jennu gatiin ol ka'aa jiru jechuu miti. Garuu kan inni itti guddata parsantiin ittiin qaala'insi gatii guddataa jiru garuu parsantiin isaa xiqqaataa dhufeera jechuudha akka biyyaatti. Kun kan riiformii sana keessaa bu'aa tokko. Kan biraa immoo yoo ilaaluu dandeenye sharafa biyya alaa irratti jechuudha. Baay'ee akka biyyaatti foreign currency sharafni biyya alaa rakkina cimaa ta'ee ture. Garuu erga riiformiin kun godhamee currency devaluation gochuu yookiin immoo gatiin birrii doolaara bituu kun erga hirrifamee fooyya'insi uumamee jira jechuudha. Akka biyyaatti doolaarriin gara Central Bank Itoophiyaatti galaa jiru kun fooyya'aa dhufeera baankii biyyoolessaatti jechuudha. Baankii biyyoolessaa qofatu hin ta'in baankii daldalaa hundarratti